Qotu dhufeen uummata gaggafaa oolu Mubaarak. Warra Arsenaal hin deeggarsiin jedhe suma sirraan kafale ammati. Ameerikaa jiraatitu arraba kee kana jechuun soddatti aarse malee agartan maal leenca takka gorora nama kennu ziizoon osoo ati karaan dhufte. Ee, Jamaal godhii faatti dawwala warra jaarsummaa beeku. Sodda. Oh. Amma naan dhiiftu reeba natti yafuu natti xarareera. Sabaa hima waan waliigalle san buusi. Bataam natti xarareera. Amma naafatti nama wal himatullee miti. Ilma kiyya ka hangafaati. Isinirrallee rabbi jira. Nurra isintu jira, diyaasbooraa yoo naa dhiiftanu. Amma maammeen sunuyyuu gara bootti dhufte. Maa sila silaana nyaattee mana kiyya jala dhaabachuu hin turreetin. Ani yoo isinummaan sodaatanii saalfatanii dhuftanii ana akka ta'aa jiru dugga goosan malee dhufee leencas kenna isin yeroo keessan. Laasin makiin illee wayita san dhadhaadattanii turtanii. Makiin hin kennine. Kenneeti wallaahi. Maal kennite? Xiqqoo kennite gaa. Waan qaalii walii gallee naafi isin maasrajjaan rajaan wal si galee viidiyoo Ati waraabee viidiyoo waraabbattee taate bargaadhe. Eega buusi kaaleen jaki. Makiin kennite ati. Wallaahi. Mee wallaahi jee. Ragaa viidiyoo fidaa jedhiin, ragaa Ragaa viidiyoo fida. ta'u. Miseenjaraa walii kennitanii. Hiri walii kennan Wallaahi malee leenci walii naa kennu buusi haasaa dhiisi sodda. Miseenjaraa walii kennitan kaa. En miseenjaa maal hojii kennina. Meetira viidiyoon warri argan jiru. Namni adeemirra wal qabdu illee kennamee. Irra fe. Yaa. Kuni mussinnaadha. Intalaa kaffalanii abbaa intalaati Jaarsaaf irraa. jaartiin na sammuu kutatee ka'e jarri. Ibsaan dhiisi. Ani ijoollee abbaa keessan malee Maaltu jiraata gochuu keessan. asirraan. Maal guyyaa sana isiin si manigaani maal si jajjabeessaan turre qabsiis jettee. Amma booda yoo Arsenaal hin deeggare anatu bade. Takkitti bitana naa dhiisi qabu. Ummata kwaasii godhachuu malee waan cafuudhuuf beekne hojii maaltu na gube. Sanuu osoo taphattootumayyuu beeke achi keessa. Soddaa, gaalaariin kiyya qullaa yookiin gaalaariin kiyya qullaa. Gaalaariin kennuma hunda qullaa barare, guyyaan guyyaa qullaa. Kiyya Kiyya buusi. Walumaan kasarra kasarrulle kofiyaa kenna, kofiyaa miti qultuttuqa. Ani garaan na gubatee bar live irraa bahee dhaqeetiin kaafteeriyaa keessa taa'ee yeroo jalqabaatiif kubbaa laalee itti gala. Sanuu baree madhiitanii itti galchan kana uummata dhamaa. Rabbi na baase. Dheengadda tishertii bitattu malee naan jettee ijoolleen 800 kasaree oola tishertii bitachuuf. Kaabuttaa bitee si ergu jira, maqaatti si barreesseen dubbatin waa'ee Hin barbaadu, hin barbaadu, hin barbaadu. Waan Arsenaal badaa. Ani Arsenaalin hin deeggaruu, deeggaruu miti, gaafa jarri kubbaa qabdu laalu amma booda. Dooktar, dooktar, barreessaan akkuma seenitti nurraa miidhame nagarree achirraan immoo wantiin keenya hin jiran ni miidhaman nu harka achirraan immoo sun immoo moomni akka moomnetti. Namni yeroo hunda mooyuu malee mooyamuu hin beekne kaminni ibsa. An kilaba akkasi jaaladha. Mooyuu malee kan mooyamuu hin beekne. Kan Hin jiru. Kubbaa keessatti akkamitti duraan everyday mo'atta? Mo'atamu jira, mo'atu jira. Naa ka irra jabaa yeroo hunda ka mo'atu. Soddaa, akka irra jabaan asitti himaa kottu. Sod Siitiidha. Siitii, Siitii namicha ka namicha forjiidii samu. Ee, Haalaandiin. Haayilaandii. Yes. Haaland. Akkana jettu Haaland. Haayilaandii Hamzaa fi Isaaqi deeggara jaran, sababa Isaaq, sababa. Wallahi dhageetta. Asli. Jarri san hin deeggartu. Jarri Liverpool. Asli. Ah, Asli. ah. Taphi haga eegale beekta, ganaa tapha sadii, tapha 30 jira, saba sadaffaa irra jiran jedhe. Ah. Ka amma inni Haalaandi jedhee sitti qaaqu kun lama wal jala tumame beekta, kilabii miskiina miskiina sanuu. Eshi. Amma taphi gana haga eegale tapha sadaffaa, torbaan sadaffaa kale. Ganaa torbaan Arsenaal jechuun anaa sitti mana. Riyaal torban Riyaal. Ganaa taphni ganaadha. Maadriid gana Maadriid illee deeggaruu hin dandeettu Maadriid. Namni garatti namni Speenin keessa Riyaal hin deeggaru. Ingilizitti maal deeggaruu qaba? Waan sana dawollaale amma deeggaraa kubbattaa jedhe. Namni Maadriid deeggaru Arsenaal deeggara. Manchester. Akka tiki jibu jakas. Eessa Arsenaal waliin dhuftan? Ani beeku bar waa takka iyyuu nama. Real yoo deeggarte Manchester deeggarte. Anamma laala anamma Arsenaalin deeggaraa garuu Maadriid kilabiin kiyya. Sun akka barbaadde rakkoon hin jiru neema. Na caqaa sana. Garuu dirqamaa miti. Dirqama Arsenaal Manchester Arsenaal deeggarteef jechuun Barcelona deeggaru. Waggaa guutuu miizeedha. Nu geeggessan waancaa nu fudhata. In geeggessan waancaa Liverpooltu fudhata. Kanaafiyyuu miizee hin ta'in atin. Kilaba laali, kilaba biraa filadhu. Kana namuu hin Maadridiin beeku. deeggaruu fi Ispeeniin keessaa Ingiliziin kam deeggaran akkamitti walitti michoomsuu san wallaale? Arsenaal michoomsa, Arsenaal michooma. Hin michooma. Arsenaaliin Inti amma Arsenaal kalee tashannafa jettee intitiin amma kilaba Arsenaal deeggaru. illa Riyaal jechuun walittuu hin dhufuu. Ila saminnaa mareet no Maanchistarii fi Liyaal yoo dhugaa dubban. Ardha ati maal si wadi kubbaa bar. Manchester United immoo. Ee, dursa Maanchistarii Asuma waliin maraatee Manchester United kun sadarkaa keessattuu gara dhumaa jala hiriirtimi. Ganaa resident tapha sadi taphatame, taphni maal taate si. Maa kabarreen gaddaa Qatar ilaalle kaa isinitti maarra Qatar irra. Kabara taree ka tareera nu siitiidha bara nama dhugaa sitti maa jira malee. Manchester City moo? Yaa. Manchester City kun kami, warra uffata akkamii ofirraa qabu? Warra bulee buluu godhatu. Warra buluu godhatu. Chelsea. Biluu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Aboon barsiisa waan isin taatan taana deemnee achi. Dhaga'i Manchester ilaa Chelsean. Waan kaan Chelsean buluudha jedhi. Tapha naabbii minaaminii ta'e isin jettanii sun kami? Manchester Sabanaappii bar torba dhuyitee sabanaappii jedhaniini. Asirra caqasatiin. An dhugaa sitti himuu namni asli. Ee, sodaanatti wallaahi nama waan ati dhaan jette. Manchester yoo waggaa 20 waancaa ijaan hin argine jenne, Arsenaal waggaa 40 waancaa ijaan hin argine dhugaadha. Kijib. Wallahi kijib. Isin hin galle bar. Fakkeenya sitti wallahi Arsenaal dura Premier League hin fuudhin. An amma. Manchester Waggaa 20. Waggaa 20. Waggaa 20. Arsenaal Manchester yoo akkasii waggaa 10, Arsenaal 20. Arsenal Manchester ganna 11. Enna isin waggaa 20 waancaa hin argine, ati mataa waliin si dhukkube obboleessa waggarraatiin miizee mataa ta'a. Real waa'ee Arsenaal waancaa fudhattee beeyti. Ee Yoom? Waggaa 20 dura. FA Cup Waggaa fudhattee. 30 dura obboleessa, waggaa 30 dura fudhate. FA Cup minaaminii nurraa dhiisi, waancaa guddaa addunyaa kana fudhattee beeyti. Premier League Champions League takkaayyuu nyaatee hin beeku jedhe. Champions League hin Real beeku. faanti guuran kana fuutee beeyti, kabarreen gaddaa bara dura waggaa 3 dura Raamos Saalaa Hin fuudhe. cabsee boochisee harkaa fuudhee san fudhattee. Milikkata Haraam. Fudhan. nu taban bee Ingilizii Haraam. keessan hin beeynu. Haraama Fudhan. maal fudhataafi? Gaafa Saalaan Fudhan. bo'ee ati. Gaafa Saalaan bo'e bare Premier Leagueidha. Isa fudhattee beeyti Real Arsenal. Ee, fudhatte. Yoom? Yoom? Gaafa Saalaan bo'e bara Premier Leagueidha, gaafa awwala Klopp dhufe maal haasofte ganna. Aboo gaafa Saalaan gaafa Raamos akkatti Saalaa as jala Premier League Arsenal akka kaasii waggaa meeqa Azizo? Waggaa 3 moo 4 dura. Ee, badee maal jedha, waggaa 20 wayi obboleessa. Saalaan eega bo'e Eeyyoo. waggaa 3 bar gaafuma Ronaldo. Qixaa'uu keessaan. Asli dhiis Saalaa dhimaannoo ibsishaa jala Saalaa asli waan gootu Arsenaal kalee agarteeyyuu torbaan dhufu. Ana Arsenaaliin keessa gurbattii gurraatti san qofa maqaa beeka dhugaa natti yoo jette. Taakaa bichaa beektan Taakaa beekaa. mushaa qasan beeka. Si fakkaata sadiif isa beekte dhageettaa. Liverpoolin keessa mucaa dhiyoo kana konkolaataan galabbatamteen Saalaa Jota. Alex laal amma jara irra beeka isa jara deeggaruu na wayya. Meeche Chelsea hoo nama tokko hin beektu maanno Chelsea. City nama tokko hin beektu. Chelsea gurbattii qontee san beeka kaa gabaabduu takka. City nama hedduu beekaa godhin. Ati Marmush hin beektu, amma Egypti teettee mucaa Egypti. Hin Hin beeku. beeku hin beeku. Hin beeku. Hin beeksiftaa. Alaatti beeku. City kaa. Ee, kan beekaa hin beekuun. Giddiin isaa ziizoo. Arabni Nama tokko qofa beeka ree. Kee Suudii deeme malee. Arabni ho'i. Maareezee Suudii deeme. Akkasitti beeyna nuti. Milikkataan nama beeyna bar. Milikkata milikkata nama beeyna yaa. Milika kawannoo tokko hoo ka warra PSG tokkollee hin jira bara arabni wayii mucaa tokko. Hakimi. Hakimi. Ashraf Hakimi. Ashrafi ne. Hin beekta. Ati amma waan gootu kalee Arsenal laaltemi, City illee laal, nama tokko jala hin deemin jeen. City illee laal, Seven Up illee laal, Liverpool illee kalee agarteemi, taphatti aanu laal. Riyaalin deeggara ofirraa cinqii dhiise. Eh? Riyaalin. Real Amma Bisamo. Ispeeniin keessaa Riyaalin yoo deeggare, Ingiliziin keessaa eenyuun deeggaruu qabaadha michuu akkasi natti hima waanyina. Koonas sitti. Arsenal sin jedhe. Arsenal, Arsenal. Newcastle hin deeggaru. Newcastle hin deeggaru maraa dhiisi. Newcastle kun kami ka Araboota samoo? Hamzaa galchaa qoyaas. Kaisaa. Hamzallee Hamzaa. kubbaan beeku barga waggaa 2 eegale. Arsenaal hin deeggar jette, Arsenaal waggaa 24 waan jaan arginiin. Hamzaan eega kubbaa deeggaruu eegale waggaa. Majakas kilabni London guddaa deeggare anas sitti hima asli. Asli kilaba London guddicha deeggare. Guddaan Ingilaandi maa wannoodha miiree Riyaali. No, no, no. London hin siin jedhe, Ingilaand sun taa'e Londonii. Hamzaan eega kubbaa deeggaruu kubbaa laaluu eegale waggaa 2 xiqqoo mana dura baatii jahan na caala. Akkasii mi Hamzaa? Keessa duratti biyya marraayi. Walla waggaa hin sobin, kakadhu, qabrii qabda. TV keessatti ilaaluu yoo taate, ani gaafa Ziinaddiin Zidaan teessaan namicha beeku fidu san bar mana shaayii keessa birrii 50n dalagaa burcuqqoo haxaabii ilaalaa ture, hoteela keessa dhaabbadhe maal taate? World Cup. Wallaahi, wallaahi, rabbi lama taane 2022 World Cup. Mana shaayii keessa dalaga gaafsan wuccaa gadi deemu biyyaa bayan. Achi as waggaa 8 bara. No, waggaa 8 miti obboleesso. Anuu biyya kana dhufe waggaa 9 san dura Su'uudiyyuu gaafsan deemee deemee kassareetiin. 2002 bari. 2002 siso. Maal taate? Waggaa 13 jechuun. Waggaa 13 ma 14 dura. Aboo waggaa 20 wayi. Hin Waggaa caalu. No, no. 20 wayi. Maal taate? Waggaa 20 wayi miti, waggaa kudha 22 yoo ta'e. 2002. Taasimee qabna. 2002 gaafa. 2002 amma 2025. Waancaa addunyaa Waggaa 23. Halkan Isee sa'aatii Biraazil fudhatte. Waggaa 14. Biroo Waggaa waggaa 14. 20. Akkam lakkooftan isa waggaa 14 baakki. Adee 2002 waggaa 20 wayi. Laa, 20 wayi hin gahu, anuu eegau biyyaa bahe waggaa 17f baatii wayi. Adeer na dhagayi. Waggaa Saddeeti Gaafa Biraazil fudhattu, gaafa Biraazil fudhattu akkasin namicha wannaan dhahe. Teestaan dhahe. No, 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 gaafa xaalii Laa, amma milikkataan akka warra durii sanitti sanitti madhageeffadha Abbaa Abdallaa. Xaaliyaan irratti Wuccaa gadi deemu biyyaa bahee birrii harkatti cittee mana shaayii keessa dalagaa an erga biyyaa bahee waggaa Itaali namichaan inni dhaheeyyuu. Anaa biyyaa reef bahee harawaa fireeshii kan waggaa 15 16 kanneen keessa nama 20 seenu jechuudha, anuu 20 seenne egaa. Afoo waggaa 14. Waggaa 14 asli. 14 moo 16 akkasuma. Itaali. 18 warra. Kanaafuu amma seenaa kee seenaa kubbaa itti ilaaluu eegalle irraa sitti bufi. Hamzaati waggaa 3 moo 4? 3. Mi? Abzaa waggaa lamaanuu miidiyaa. Hamzaaf isaa Zeenuu eega Haalaandi Manchester City dhufe deeggaruu eegalan. City deeggaran. Waliin Jarri deeggaraa City silaa. City. Tawe Hamza. Maamzaan City deeggaraare. Bara duraa City deeggara yoo amma jijjiirame hin beeku. Akkasii mi Hamza? Dhugaa isaati asliin. Wallahi City deeggaraa turte isaa wajjin Hamza gisee kaafteeriyaa biqiltuu kana ta'en. Gaafa singilii turte san. Mi? Jaartii bira jira. Guyi gadi. Guyi jaartii bira jira. Afaan qabdee. Maammo. Waa isin hundu. Maali wannoo seetanii mana kiyya. Guyi atillee soddaa rabbi. Sodda. Guyi. Leenca kenni. Guyi.